Ashama akkam jirtu barattoota nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Egaa anuu Ashannaafin jedhama. From Haramaya University College of Technology irraa kan isiniif qopheessu ta'a. Egaa barattoota chaaptariin kun chaaptarii baay'ee salphaa ta'e barumsa herreegaa kutaa 8ffaa boqonnaa tokko lakkoofsota raashinaalii jedha. Egaa barattoota chaaptarii kana waggaan isin barsiisu karaa ifa akkasumas immoo karaan sirriitti hubadhee fi karaa salphaa ta'een akkasumas immoo karaa qorumsa keessan naannawaatiif seeran isin qopheessuun kan isiniif laadhu ta'a. Kanaafuu otoo gara barumsa keenyaa hin seeniin duratti egaa akkuma argitan chaanaaliin kakkoo kun reefu haarawaa reefu ka'aatoo jira lafaayi. Kanaafuu ammoo itu sabiskiraayibii barbaada. Sabiskiraayibii godhuu keessa hin dagatinaayi. No pain no gain akkuma jedhamu san yookaan ammoo itu isinin qarqaaraa na gargaara jechuudha. Kanaafuu walaa haa gargaaru jechuun barbaadani isiniifan qopheessan illee haala danda'amaa ta'een bareechetooyi karaa qorumsa akkasumas ammoo itu qorumsa yeroo dhiyoo keessatti qorumsa saabjektii kamiyyuu chaaptarii yeroo tokko dimshaasha walitti qabee osoo hin taane chaaptariidhaan kan isiniif qopheessu ta'a gaafii garagaraa walitti godhee tooyi. Kanaafuu sun isin naqqabuuf dirqama sabiskiraayibii naaf godhuu qabdani. Akkasumas ammoo laayikii godhaa. Laayikii jaalattanii jaalachuu baattanis don't forget to like and also let us come to our topic lakkoofsota raashinaalii jedha. Seensa jedha yeroo maraa seensa kanarratti waan xiqqoo briefly waa xiqqoo ishii qabattanii dabaluu qabdani. Boqonnaa kana keessatti kana jechuun waan qabattan jechuun waan gara fuulduraa barattan asumatti guduunfuu jechuudha. Maal akka barattan beekuudha malee. Kanaafuu waan tokko haa jennu asitti. Boqonnaa kana keessatti tuuta lakkoofsotaa lakkaawwii tuuta lakkoofsota hundaa tuuta lakkoofsota intijarii irra deebiteen ilaaltaa yaadrimee lakkoofsota raashinaalii illee ni ilaalta jedha. Egaa barattoota lakkoofsa lakkaawwii lakkoofsa hundaa lakkoofsa intijarii barattanii jedheen abdii qaba tana dura kutaa 7ffaa irratti garuu ammoo itu waliinuu hin ilaalla xiqqeessnee otoo gara fuulduraatti akkasumas ammoo tooppikiin keenya fookasii irratti goonu ammoo sirriitti kan waliin ilaallu waa'ee lakkoofsota raashinaaliiti. Hariiroo tuuta lakkoofsa lakkaawwii tuuta lakkoofsa hundaa tuuta lakkoofsa intijarii fi tuuta lakkoofsa raashinaalii jidduu jiru ni baratta. Hariiroo isaanii tokkummaa garaagarummaa isaanii fi akkasumas immoo amaloota isaaniiti. Wanti guddaan isin beekuu qabdaniyyuu garaagarummaaf tokkummaa isaanii innis akkuma barbaachisutti ta'ee garuu amaloota isaanii sirriitti beektanii zan homaa wanti isin burjaajjessu tokko hin jiru qorumsa irratti gadi fageenya yoo hubattan. Yaadrimee lakkoofsa raashinaalii jedha. Kallattumaan hiikoo yookaan ammoo diifiniishinii haasennu gochatan isiniifan hojjedha. Garuu ammoo ituu san dura waa'ee lakkoofsa raashinaalii beekuu qabdani. So let us now rational number lakkoofsi bifa paa irra qaatiin barreeffamu garuu ammoo ituu paa fi qaan miseensa lakkoofsa intijarii akkasumas qaa is different from zero. Lakkoofsi bifa paa irra qaatiin barraa'ee paa fi qaan immoo miseensa intijarii ta'ee qaan zeeroodhaan wal qixa hin taane sababni isaatis lakkoofsa irra zeeroo hiika hin qabu jettanii akkuma barattan. Kanaafuu qaan zeeroo irraa differentii ta'uu qabdi yeroo maraa'e. Lakkoofsi akkasii maal jedhama? Raashinaal nambar. Lakkoofsa maal jedhama? Lakkoofsa raashinaalii jedhama. Kanaafuu lakkoofsa raashinaalii jechuun lakkoofsa bifa firaakshiniitiin barraa'ee akkasumas ammoo ituu firaakshinii yookaan ammoo waamsisaa fi waamamaan miseensa lakkoofsa intijarii ta'an lakkoofsa akkasii maal jennaani? Lakkoofsa raashinaalii. Garuu ammoo san duratti intijarii jechuun maal jechuudha? Intijarii jechuun maal jechuudha? Lakkoofsa lakkaawwii jechuun maal jechuudha? Lakkoofsa hundaa jechuun maal jechuudha? Wanti jedhu badaasisniif haarawa jedheetoo haarawa natti fakkaatu. Sababni isaatis waa'ee lakkoofsaa 1 2 3 4 5 jettanii kan eegaltan kutaa meeqaffaadha? Kutaa tokkoffaadha. Kanaafuu lakkoofsa lakkaawwii jechuun
lakkoofsa tokko irraa kaasee dhuma hin qabne, lakkoofsa hundaa jechuun ammoo zeeroo irraa ka'ee, garuu ammoo lakkoofsa intijarii jechuun asitti wanti beekuu qabdanii, intijarii jechuun zeeroo ida'uu lakkoofsa lakkaawwii fi masaanuu lakkoofsa lakkaawwii. Waa'ee masaanuu kutaa torbaffaatti barattan jedheen abdii qaba. Masaanuu jechuun faallaa lakkoofsa tokkooti jechuudha. Lakkoofsa lakkaawwii, masaanuun lakkoofsa lakkaawwii lakkoofsa negatiivii tokkorraa gadi hin jiru. Masaanuu lakkoofsa lakkaawwii jedhama. Zeeroon masaanuu hin qabdu. Kanaafuu lakkoofsi negatiiva adda addaa jedhee negatiiva tokko, zeeroo akkasumas tokko kan itti fufu lakkoofsa intijarii jedhama. Zeeroo ida'uu masaanuu lakkoofsa lakkaawwii jechuu hin dandeessan. Lakkoofsa intijarii maal isin jedhan? Zeeroo ida'uu lakkoofsa lakkaawwii fi masaanuu lakkoofsa lakkaawwii. Simple. Kanaafuu akkasitti qabadhaa. Paafii qaan maal jenne? Miseensa tuuta intijarii jenne. Miseensa tuuta intijarii jenne. Please be careful here. Tuutni lakkoofsota kan akka miseensatti qabate immoo tuutni lakkoofsota kana akka miseensatti qabate immoo tuuta lakkoofsa raashinaalii jedhama. Tuutni sun maal jedhama? Tuuta lakkoofsa raashinaalii jedhama. Akkasumas immoo iddoo bu'een isaa qaadha. Qaa guddicha. Asitti illee ammas wanti isinitti himuu barbaadu tokko, lakkoofsi lakkaawwii maadhaan akka bu'u ni beektu. Lakkoofsi intijarii maadhaan akka bu'u ni beektu. Lakkoofsi hundaa maadhaan akka bu'u ni beektu. Akkasumas immoo lakkoofsi raashinaalii qaadhaan bakka bu'a. Yeroo baay'ee tarii beekuu dandeessanii, garuu ammoo stiil waa'ee lakkoofsaa hanga isteejii yuunivarsiitii qaxxareetuma isin wajjin deema. Whole number jedhee jira, natural number jedhee jira, rational number jedhee, integer number jedhee jira, lamaan isaanii. Kanaafuu warri beektan silaa hin beektanii, warri hin beekne ammoo please beekuuf yaalaa, beekaa isin jechuu barbaadetanani. Kanaafuu qaan miseensi tuuta lakkoofsa raashinaalii qixxee ta'a. Lakkoofsa paa irra qaatiin barraa'ee, akkasumas ammoo paa fi qaan element of integer and qaa is different from what? Zero. Kana hubachuu qabdanii. Qaa yeroo maraa zeeroo irraa gargari. Paa waamamaa jedhama, qaa waamsisaa jedhama. Kana ni beektu. Kanaafuu waa'ee lakkoofsa raashinaalii hubattanii jedheen abdii qaba. Paa irra qaa yookiin waamsisaa ta'uu hin danda'u. Sababni isaas paa irra qaa keessatti qaan yookiin waamsisaan zeeroo ta'uu hin danda'u. Maaliif yoo jenne qaan zeeroo ta'e jechuun lakkoofsi kun hiikoo hin qabu. Kanaafuu yeroo maraa qaa should have to be different from zero. Tanaasitti akka exception qabadhaa. Lakkoofsi kun hunduu hiika hin qabu. Kanaafuu ishee san akkasitti naa beekaa jechuu barbaada. Fakkeenya kanaa ilaallu. Fakkeenya lakkoofsa raashinaalii. Lakkoofsi bifa paa irra qaa yookaan lakkoofsi bifa firaakshiniitiin barraa'e lakkoofsa raashinaaliitti waliin jenne kunniin uumamaa tokko hin qabu. Garuu ammoo 900 fi 9 kun akkamitti lakkoofsa raashinaalii ta'a? Kunoo isheen kophaa jirti jechuu dandeessan. Garuu ammoo wanti sitti hubachuu qabdan lakkoofsi kamuu tokko of jalaa qabaachuu ishiin dagatinaa. Sababni isaatis 909 walqixa ta'aa 909 irra tokkoffaa jechuudha. Kanaafuu qaasuun maal ishiiti? Tokko. Kun immoo paadha. So lakkoofsi kamuu tokko of jalaa waan qabuuf lakkoofsa raashinaalii ta'uu hin danda'a jechuudha. Lakkoofsi tokko waan of jalaa qabuuf lakkoofsi kamuu it can be rational number. 715 kunillee raashinaal nambarii ta'uu ni danda'a. Lakkoofsi raashinaalii tuuta lakkoofsa raashinaaliiti kunniin lakkoofsonni raashinaalii jiruu fi jireenya guyyuu guyyuu keessatti faayidaa hedduu qabu jedha. Tarii lakkoofsi raashinaalii jireenya keenya guyyuu guyyuu keessatti faayidaa hedduu qabu. Maal inni faayidaan isaaniitis yoggii jenne obbo Tolaan jedha fakkeenyaaf. Fakkeenyaan isin hubachiisuu barbaade. Fakkeenyaaf obbo Tolaan ijoollee
qaban shaniif daftara wal qixaa bituu barbaade. Bittaan daftara kanaa qarshii 92 yoo baase, daftara 5 bituuf qarshii 92 yoo baase, tokkoon ijoollee isaatiif baase qarshii hammamii ta'a? Qarshii hammamii ta'a? Qarshii hanga wayii ta'e wayii ta'a. Qarshii sana ammoo akkamitti arganna? Salphaadhumatti garan osoo hin deemne 90 qarshiin hamma qarshii haadhaan bakka buusa. Hammi qarshii tokkoon immoo hammi qarshii tokkoon qixxee ta'a 92 irra 5ti. 8 qabxii wayii ta'a. Tuqaa maal ta'a? Garuu ammoo ituu wanti isin hubachiisuu barbaade lakkoofsa kana 92 irra 5 jechuufi lakkoofsa hundaa ta'uu hin danda'u. Lakkoofsa intijariitis miti. Lakkoofsa lakkaawwiitis miti. Kanaafuu lakkoofsi wayii nu barbaachise. Lakkoofsi sun maal jedhama? Lakkoofsa raashinaaliiti. Kanaafuu 92 tana 5 firree beekuuf dirqama maal barbaanna? Lakkoofsa raashinaalii barbaanna. Kanaafuu kun faayidaa 92 5 firree qarshii 18 qabxii maaloo argachuu sun faayidaa lakkoofsa raashinaaliiti ibsa. Kanaafuu kun faayidaa lakkoofsa raashinaalii keessaa tokko jechuudha. Akkasumas ammoo ituu gaaffii hojjetame haa ilaallu. Jijjiiramatti fayyadamii jedha. Kunis baasii tokkoo ijoollee isaa beekuuf xaadhaan bakka buusi hammam akka baase hojii tokkoon jennenu gaaficha mijeessuu jedha. Shanxaan qixxee ta'a 92 tooftaa hojii diriirsuudha kuni. Shanxaan qixxee ta'a 92 kanaafuu ammoo ituu 18 fi saantiba 40 baaseef 18 fi saantiba 40 tana argachuuf dirqama obbo Tolaan bifa lakkoofsa raashinaatiin barreessuu qaba. Sababni isaatis yoo akkasittiin barreessine 18 fi saantiba 40 tana beekuu hin danda'u. Kanaafuu lakkoofsi raashinaalii maaliif isa gargaare? Qarshii hammamii akka baasuuf tokkoon ijoollee isaatiif isa gargaare jechuudha. Faayidaa lakkoofsa raashinaalii hubattanii jedheen abdii qaba. Yoo hubachuu barbaaddu yoo more example illee kan barbaaddan ta'e komentii irratti naa barreessuu dandeessanii. Maaloo yaa obboleessoo xiqqoo example yookaan ammoo ituu fakkeenya garaagaraa nuuf kennimee nu barbaachisaa jechuu ni dandeessu. Yoo hubattan immoo ituu gara fuulduraatti yaa sochoonu. Lakkoofsota lakkaawwii tuuta lakkoofsa hundaaf tuuta lakkoofsa intijarii keessa hin jiru. Lakkoofsa 92 jala 5 kun rakkoo kana furuuf tuuta lakkoofsa biraatu barbaachisa. Innis tuuta lakkoofsa raashinaaliiti. Miseensa tuuta lakkoofsa raashinaalii waan ta'eef sababni isaatiif 92 jala 5ffaa. Kanaafuu lakkoofsi raashinaalii jiruu fi jireenya keessatti faayidaa guddaa akka qabu piroobileemii kana ittiin kanarratti hubattee jirta. Ammoo yeroo mallattoon waamamaa fi waamsisaa lakkoofsa raashinaalii wal fakkaataa lakkoofsa raashinaalii pozitiivii jenna. Waamsisaa fi waamamaa yoggaa wal fakkaate negatiifa irra negatiifa yoo ta'e negatiivni lamaan wal balleessiti lakkoofsa pozitiiva taati. Kanaafuu mallattoon waamamaa fi waamsisaa negatiifa yoo ta'e pozitiiva lakkoofsa pozitiiva raashinaalii pozitiivaa jennaani. Akkasumas ammoo pozitiiva yoo ta'e lakkoofsa raashinaalii pozitiiva jennaani. Kun waamamii wayii hin qabu. Akkasumas ammoo mallattoon isaanii gargara yoo ta'e. Kana jechuun negatiiva 10 irra lammaffaan lakkoofsa negatiiva raashinaalii jedhama. Akkasumas negatiiva 10 irra negatiiva lammaffaan lakkoofsa pozitiiva raashinaalii jedhama jechuudha. Kanaafuu kana akkasitti hubachuu keessan hin irraanfatinaa. Tarii dhugaa soba irratti dhufa waan biraatii miti. Yeroo tokko qorumsa yoo isin salphisuu barbaadan maal akka godhan beektani? Mallattoo waamamaa fi waamsisaa lakkoofsa raashinaalii wal fakkaataa yoo ta'e lakkoofsichi lakkoofsa raashinaalii negatiiva jedhama jedhanii isinii fiduu danda'ani. Kanaafuu eeriyaa akkasii yookaan ammoo wantoota akkana kanarratti
xiyyeeffannoo kennaa fi kennaa isin jechuun barbaada. Akkasumas lakkoofsi intijarii kamiyyuu lakkoofsa raashinaaliiti. Don't forget this one. Amma asitti ilaali. Qabxiin ijoon isin beekuu qabdan tokko. Akkasumas ammoo wanti yeroo mara isteejii kamirrattuu isin irraa hin hafne lakkoofsi intijarii any integer number can be rational number jedheetuma nu gaafata. Achittis yeroo tokko yoo qorumsa nu cimsuu barbaadu nu salphisuu barbaadu wayii tarii kutaa 9ffaa irra seentanii all integer number can be rational number jedhee nu gaafata. Lakkoofsi intijarii hunduu lakkoofsa raashinaalii ta'uu ni danda'a jedhee nu gaafata. Kanaafuu isinillee waa garaagarummaa afaanii qofa waan ta'eef garuu amma immoo ituu afaan keessaniin sirriitti hubachuu qabdani. Osoo isteejii olaanurra deemtanii hin burjaajofne asitti herreega barumsa herreegaa jedhamu kana asumatti qaacessuu yaaluu qabdani. Akkasumas ammoo konsepshuwaalii qabachuu yaaluu qabdani. Kanaafuu qabxiiwwan akkanaa kana irra taruuf hin yaadina. Lakkoofsi intijarii kamiyyuu lakkoofsa raashinaalii akka ta'u don't forget. Sababni isaas x'n element of integer waliin jennee turre duratti garasitti paafi qaan element of integer waan waliin jenneefu ስለዚህ kanaafuu hin irraanfatinaa jechuu barbaadetanani. Fakkeenyaaf jedha lakkoofsi raashinaalii negatiivii ta'e tokko tooftaalee adda addaa sadiin barreeffama. Egaa barattoota mallattoon kun kanaan garaagarummaa tokko hin qabu. Kun sadeenuu tooftaa itti barreessama lakkoofsa raashinaaliiti. Kun sadeenuu lakkoofsa raashinaalii negatiiva. Kanaafuu hin irraanfatinaa. Tarii kun sadeen isaaniitu tooftadha. Yaada haalli barreessama haalli negatiiviin iddoon ishiin itti galte garaagarummaa qaba malee gara biraatiin garaagarummaa tokko akka hin qabne akka hubattan barbaadeti. Kitaabni illee asitti karaalee sadeen armaan olii hedduu waanuma tokko ibsan jedha. Kanaafuu kun sadeenuu waan tokko ibsan jedha. Egaa barattoota har'aaf gochatti waliin ilaalla ammatan osoo hin deemne garuu ammoo yeroo itti aanu lakkoofsota raashinaalii sara lakkoofsaa irratti bakka buusuun karaa salphaa ta'een kanan isinitti agarsiisu ta'a. Akkasumas ammoo kan itti aanullee kan waliin barannu ta'a. Achumaaniyyuu egaa hanga sa'aatii kanaa ilaaltanii viidiyoo kana jaalachuun ooltanii kanaafuu laayikii sabiskiraaybii immoo koomentii yoo qabaattan yaa obboleessoo dogongorri yoo jiraate yaa obboleessoo asittuu dogongortee jirtaa. Asitti dogongora kana sirreeffadhu yookaan ammoo yaa obboleessoo nu gargaaratoo jirtaa nuuf jabaadhu jechuu waan tokko. Nuuf jabaadhu waan hunda caala waan ta'eef nuuf jabaadhu illee yoo jechuu barbaaddan nuuf jabaadhu jedha rakkoo hin qabu. Sababni isaatis dasna jedha. Mee koottaa gocha tanaa waliin ilaalluun daqiiqaa 2 keessatti. Sababni isaatis gocha maaliif akka waliin ilaallu beektanii? Gochi yeroo mara wanti kutaa 7tti barattan yaaduma waan tokko malee waluma ka'ee kutaa 8ffaa irratti dhufeetoo hin barreeffamne yookaan ammoo gochi yaaduma lafumaa ka'eetoo kitaaba irratti waan barraa'e wayitii miti. Iccitii wayit qaba. Kanaafuu haa salphatu, haa laafu, haa cimu. You have to know everything on your textbook. Waan textbook irra jiru yookaan ammoo waan kitaaba irra jiru hundi isaatuyyuu yaaduma kaayyoo malee ka'eetoo oluma dhufee hin barreeffamne. Kanaafuu wanti irra darbitan kitaaba irratti tokko akka hin jiraanne akka obboleessa keessanii ta'ee isin gorsuun barbaada. Kanaafuu mee haa ilaallu gochattii tana. Gaafilee armaan gadi deebisi jedha. Tuuta lakkoofsa lakkaawwii ibsi. Tuunni lakkoofsa lakkaawwii lakkoofsa tokko irraa ka'ee hanga lakkoofsa kamiiti? Lakkoofsa fiixee hin qabneeti. Lakkoofsicha dhumaa san maal jennu? Lakkoofsicha dhumaati miti already. Lakkoofsi lakkaawwii tokko irraa ka'ee haga dhuma hin qabneetti deemaa jettanii beekuu hin dandeessanii. Lakkoofsi zeeroon immoo the same as natural number. Natural number jechuun lakkoofsa lakkaawwiiti. So
whole number jedhama. Lakkoofsi hundaa kun whole number is the same as natural number but it's different by 0. 0 qofaan garaagarummaan isaanii 0 irraa hin ka'a lakkoofsi hundaa kun. Lakkoofsi hundaa 0 irraa hin ka'a hanga lakkoofsa dhuma hin qabneetti deema. Kanaafuu only their difference is about what? About 0. Just adding 0 into natural number is called what? Whole number. Lakkoofsa integer jechuun ammoo lakkoofsa hundaarratti masaanuu lakkoofsa lakkaawwii dabaluu jechuudha. Which means here is negative or opposite of natural number plus 0 plus positive infinity. Yookaan ammoo negative tokko 0 tokko itti fufaa kunis asiin itti fufaa. Kanaafuu kun maal jedhama? Lakkoofsa integerii jedhama. Miseensi tuuta lakkoofsa lakkaawwii keessaa inni xiqqaa ta'e jira? Yoo jiraate hoo kamiin ni jira? Innis tokko. Lakkoofsa lakkaawwii waan nun jedheefu. Miseensa tuuta lakkoofsa integerii keessaa kan hundarraa xiqqaa ta'e jira? Inni hoo kamiin hin jiru. Sababni isaatis lakkoofsi integerii positive infinity asiin dhuma hin qabu, 0 hin jirti. Asiin negative infinity dha. Lakkoofsi gara harka bitaatti yoo adeemu xiqqaachaa akka deemu ilaaltanii turtan kutaa 7ffaa irratti. Kanaafuu lakkoofsi kun yoo xiqqaachaa deeme lakkoofsi xiqqaan hoo kamiin tasuma beekuu hin dandeessan. So there is no smallest number from integer number that you need to know here. Hariiroo tuuta lakkoofsa lakkaawwii, tuuta lakkoofsa hundaa fi tuuta lakkoofsa integerii ibsi jedha. Maaliin hariiroon isaanii barattoota? Hariiressi isiniin jedha. Lakkoofsi lakkaawwii tuuta lakkoofsa hundaa, lakkoofsi hundaa tuuta lakkoofsa integerii. Kana beektu? Akkan hariiroon isaanii kun hariiroo isaaniiti. Lakkoofsi lakkaawwii tuuta lakkoofsa hundaati. Tuutni lakkoofsa lakkaawwii ammoo tuuta lakkoofsa integeriiti. Tarii maal jedha seeta qorumsa irratti yeroo mudannoodha. Akkasumas ammoo qorumsa kana nan dhabe. Kanuma galabbatanii dhugaa soba irratti fixanii lakkoofsi hundaa tuuta lakkoofsa lakkaawwiiti. Lakkoofsi integerii tuuta lakkoofsa hundaati isiniin jedhanii galabbatanii fidan qorumsa irratti. Akkasi bakka qorumsi yeroo tokko yaaduma yoo isin salphisuu barbaadan. Garuu ammoo barataan kun xiyyeeffachaa jira, conceptually qabachaa jira moo yaaduma shamaddadeetuma irrumaan utaala jedhanii yaadan barsiisonni bifa kanaan isinii fidan jechuudha. Kanaafuu wantoota eeriyaa yookaan ammoo lafa akkanaa kanarratti beekerii ta'uu qabdan yookaan ammoo of eeggannoo guddaa godhuu qabdan. So xiqqaa irraa gara guddaatti tartiibessi jedhamu lakkoofsa kana. Lakkoofsa xiqqaa irraa gara guddaatti tartiibessuun tarii barataa kutaa 8 cimaa ta'uu hin danda'u. Kanaafuu kana guddaa irraa gara xiqqaatti tartiibessuu yaalaa. Akkasumas ammoo tuuta lakkoofsa integerii sara lakkoofsa irratti illee argisiisaa. Egaa har'aaf barattoota asuma irratti osoo dhaabbannee mishanatti fakkaata. Ammoo isin subscribe godhuu keessanii akkasumas ammoo like fi share walii godhuu keessanii hin irraanfatinaa. Har'aaf asuma irratti haa ga'u. Hanga yeroo yookaan ammoo hanga paartii lammaffaa irratti wal arginutti nagaadhaan naaf turaa. An baay'een isin jaaladha. Tuutoriyaalii garagaraa yookaan ammoo konseptii herreega keessattuyyuu karaa qorumsa keessan naannawaatiif isin qopheessu sirriitti isiniif qopheessuu nan yaala. Akkasumas ammoo isinis sirriitti walii share godhuu keessan akkasumas ammoo like fi subscribe godhuu keessan hin dagatinaa. Nuti walii fi waliin guddannaa waan jedhamu wayii beektanii. Kanaafuu akkasi nagaan naa turaa. Bara barnootaa gaarii jabaadhaa.